Abdiin Raggaasaa Sumayyaa yookaan haadha manaasaa akkaataa inni itti miidhaa ture jedheetu feesbuukii irratti barreeffama tokko argee jechuudha. Garuu barreeffamicha erga isinii dubbisee wanta inni yaade immoo haasa'a jechuudha. Abdiin Raggaasaa miidhaa inni Sumayyaa irratti raawwataa ture guba zayita ta'een waliin madaaluu gocha qananii irratti ta'ee fooqirraan of darbachiisee sana caalaa nama gaddisiisa. Lubbuun osoo jirtuu duute jechuun ni danda'ama jedhe. Garee shahaadaa da'oo godhachuudhaan akka waan abukaattoo musliimotaa ta'ee of fakkeessuun nageenya koof hin ta'u jechuudhaan bilbila harkaa fuudhe. Namni tokko akka quban qabaanne godhee ulfa jalqabaa fedhiishee dirqisiisee osoo isheen amantaan naaf hin eeyyamu jettuu shugguxiidhaan doorsisee akka isheen baaftu godhe. Ulfa lammaffaa dhiitee irraa baase. Nageenya koof hin ta'u jechuudhaan namni tokko akka manasaa hin beekne godhe. Yakka jajjabduu irratti dalagaan reebicha hamaan miidhamaa turte. Gocha xiinsammuu namaa jeequu kan akka yoo na caalaa baratteeyyuu sarraatenyaa koo taatee mucaa koo guddisuudhaan ga'een kan kee jechuudhaan. Ani VIPdha. Sooressoota meeqatu ijoollee isaanii si fuusifna naan jedhee na kadhataa jira ittiin jechuudhaan. Miidiyaa irratti illee haadha manaa qabdaa jedhamee gaafatamee hin qabu jechuun waakkate. Keessummaa ofii yoo qabaate galuu sarraatenyaa kooti jechuun xiinsammuun akka miidhamtu gochuun atakaroo hamaa keessa galchee miidhaa ture. Ollaas ta'e namni tokko akka qe'ee kana hin dhufne naman fide dhufu malee nageenya koof hin ta'u jedhee moggaatti baasee daraan akka miidhamtu godhuun yoo barbaade ulaa itti cufee biraa deema. Raamadaanaan waqtii dhorkaa ta'etti dirqiin itti ida'amuun gocha garaa nama balleessuu irratti dalagaa ture. Isaaf hammeenyaa fi kan kana fakkaatan biroollee sirriitti kan viidiyoon kan isiniif qoodnu qabna obsaan nu eegaa jechuu Justice for Sumayyaa jedhee jechuudha abbaansaa. Maani kun eessaaf barreesse amma jechuun nama kanatti mucayyootu kanatu itti hime moo isheetu itti himate moo viidiyoo isheetu itti kenne moo akkamitti waa kana hundumaa barreessuu danda'an? Eessaa fidanii immoo barreessanish? Kanan jedhu yeroo hamma kana immoo irratti ta'u isheen akkamitti biraan deemtu warri ishiitti homaa hin galle. Keessumaa waan biraallee waan biraadha. Yeroo inni namoota fidee nama biratti kun sarraatenyaa kooti jedhu akkamitti teessee itti fuftee faana? Akkamitti itti fuftee teessee jedhe. Dubartoonni koo nama biratti ganaman jechuun bakka dubbii dhumaati. Dhanni kana waan biraati. Reebichi waan biraati. Bilbila harkaa fuudhuunis waan biraati. Garuu kun haadha manaa koo miti jaartii kooti jedhaman taanaan bakka kalas dhuma dubbii jechuudha. Nama biratti akkas jedhamaniiru taanaan amma kana hundumaa mucattiin akkamitti achi teessee akkamitti biraa deemuu diddee akkamitti galuu warra isheetti galuu diddee akkamitti warra isheetti himachuu hin dandeenye immoo ta'umaa hin qabdu. Maan qabdu? Maatiin qabdu? Firan qabdu? Indee akkamitti amma kana hundumaa teessee ga'an hin beeku jechuudha. Barreeffamni kun eessaa dhufe?
Na ajaa'ibe! Na ajaa'ibnaanidha bara. Sanuu viidiyoo tokkollee argeera jechuudhaani argana natti fakkaata. Miidhaan ishee irra gahee nun sirriitti beeknaadhaani lama ta'anii wal bira ta'anii haasa'u ijoolleen wayii miidhaan ishee irra gahee miidhaa guddaadha. Sababa qabdii jedhanii ta'anii haasa'u jechuudha. Dabalataan immoo barreeffamni dheeraan kun immoo akka kana haasa'aa jechuudha. Innaa ani hin beeku garuu ani barreeffama dubbise malee ani hin beeku. Garuu namni kun eenyudha? Namni kana barreesse eenyudha? Egaa namni wal keessa jiraachuu danda'a, fira ishii ta'uu danda'a, maatii ishiis ta'uu danda'a. Amma kana dura yeroo isheen itti himatte namni kun dura itti himatte malee amma itti himatte dura yeroo itti himatte maaliif mucattii hin baraarre? Maaliif achi hin baasne? Dura itti himatteetti taanaan akka isheen achi deemtu maal goone? Yoo deemte ammoo ofiis baraarte abdiillee akkanaan ta'u ture. Nagaadhumaan adda adda deemu turani. Hammi kun dhiibbaa hammi kun isheerra gahee maali? Sansalataan hidhamte teessi mana sana keessa yoo dhugaa ta'e wanti kun akkamii haasa'u? Herrega beeknu hin beeknu garuu kun hundi akkamitti isa bira gahee abbaa kana bira? Erga bira gahee immoo dura ture kan inni achi mucattii fuudhuu qabu. Yoo dhuguma hammi kun ta'eera ta'e. Anyways baay'ee ajaa'ibadha isiniin jedha. Miidiyaa kanarra wanti oliif gad deemu dhugaan isaa muraasadha. Dhugaan hedduma jira. Garuu dhugaa dubbachuudhaafi wanti ta'e garuu jira. Lafaa kaatee garuu ittiin naqxu waan kamillee yoo jiraate iyyuu garuu akkasitti naquu immoo hin qabdu. Isin beekuu qabdan. Sababni jira. Sababaa bu'aan jira. Rakkoo wayii jiraa fi rakkoo wayii waan jiruuf namni lafaa kee garsa lama yookaan nageenyumaan kee uumaa nama hin godhu namas hin dha'u namattis waan naqu waan ta'e jira waan wal dhabdeen jira walitti bu'iinsi jira garuu wal dhabdee hammamii yoo ta'e illee lola hammamii yoo ta'e illee tarkaanfii akka kana hin barbaachisu ofiishii keessaa ciliqi jettee deemudha. Bakka maal gootu dirqamadha moo dirqama nama sana miidhuu qabdi hin qabdu. Ofiishii of baraarrachuu qabdi turte. Wanti jiru kanadha egaa. Garuu waan isin dhibu suuta hinuma dhaga'ama. Wanti kamillee dhokatee wanti hafu hin jiru. Dhugaan galgalaan galti jedhama waan ta'eef waan kamillee isa namni asii achiin haasa'u osoo hin taane waan kamillee hinuma dhaga'ama. Suuta jechuudha. Suuta wanti dhokatee hafu tokkollee hin jiru.